warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa? Alhamdulillah nus nagaa. Fayyaa qabdachaa asmaan namoonni baay'een iswiit koonii akkamitti baafannaa fi turtanii karaa telegiraamaatiin amma aappii kana jechuudha yeroo keessa seentanitti continuous google fi continuous facebook gootanii banattu yookaan sign app jettanii emailii fi paaswordii keessan itti galchuu hin dagatinaa jechuudha. Warri immoo duraan bantanii cuftan sign in gootanii emailii duraanii fi paaswordii duraanii itti galchitu jechuudha. Tole amma keessa seenaan isin agarsiisa jechuudha haala hojii isaa hunda. Tole aappichi kana fakkaata keessaa amma baalaansii kee jechuudha 134 jechuudha. Fakkeenyaaf kunoo aadoota asii kanarra ilaaltu kana jechuudha irratti kilik gootanii yeroo beeksisi isinii dhufe viidiyoon nutti dheerata waan ta'eef asirra tuqtanii beeksisa ilaaltanii jechuudha isiniif waan kennu qaba. Kana sadan kompleet gootanii jechuudha amma ilaaluudhaaf immoo viidiyoon nutti dheerata waan ta'eef saniifi asumarra kilik gootan jechuu kun rakkoon qabu waan isinii kennu qaba. Tole achii booda immoo amma akkasitti ol harkistanii waa hedduu lallaaluu dandeessu. Bakka immoo kooppii kana hiriyoottan keessaniif sheer gootan jechuudha. Sweet coinii 5 qabdu jechuudha. Hiriyoottan keessaniif sheer gootan kana kooppii gootanii. Tole ammallee bakka baalaansii ammallee asirratti tuqtanii akkasii bahee oli buttuu jechuudha. Akkasitti PayPal barbaaddattu PayPal bakka jedhu haala ardiidha biyya jirtanii fi VPN fayyadamtanii isinii dhufuun mala doolaara 10 kaashiidha jedha. Nama 10 yoo isiniif seena jechuudha. Kalamataa kun immoo doolaara 5 kaashiidha jedha. Nama 10 yoo affeertan jechuudha. Akkamitti affeertanii kilik irra gootu ka 5 barbaaddanillee ka 10 barbaaddanillee. Erga kilik irra gootanii haala kanaan isiniif baha. Nama 5 yoo galmeessisiiftan liinkii keessaniin koinii 25 argattu kana keessaa 5 baafachuu dandeessu. Kan 10 immoo 50 ta'a 50 san keessaa 10 baafachuu dandeessa jechuudha. Haala kanatti baafatama. Ani immoo invite godhee nama affeeree haala godheetu ta'uu nama 3 affeera fakkeenyaaf nama 3 san galmeessisee yeroo akkaataa itti baafatan immoo kan kiyya baafachaatiidhaan isinitti hima. Hanga sanitti immoo gaafiilee qabdan koomentii jalaa fi telegiraama kiyyaan na gaafachuu hin dagatinaadha isin jira. Barumsi sweet coinidha kana fakkaata. Warri gaafuu isinitti ta'e akkamitti baafannaa akkamitti hojjetannaa isin jettanii na gaafattaa turtan haala kanaan hojjetamaa haala kanaan baafatamaa. Baafatu immoo gaafan kiyya baafadhu isinitti himaa hanga sanitti obsaan eeggadhaa isin jira nagaatti.